Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Teekinooloojii? Har'a akkamittiin karaa salphaa ta'een viidiyoo gatii salphaan buufachuu dandeenya isa jedhu walii ilaalla. Amma xumura qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Chaanaalii keenya subscribe, like gochuun hin dagatiina. Amma gara qophii keenyaatti yeroo seen, akkamittiin viidiyoo karaa salphaa ta'een maallaqa salphaan buufachuu dandeenya isa jedhu waliin ilaalla. Amma xumura qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Yuutuubii, Telegiraamii seentu. Ergi Telegiraamii seentanii asirratti utubee bot ishee kana tuqxu. Ergi tuqxanii booda bifa kanaan isinii fidaa. Kun sanaan dura buufachaa turedha, viidiyoo ta'anii buufachaa turedha. Ayyee, ergi bifa kanaan isinii fidee duubatti deebitu, Yuutuubii seentu. Fakkeenyaaf viidiyoo buufachuu barbaaddan, fakkeenyaaf viidiyoo kana buufachuu barbaaddan, hin eegdu. Hi guys, check out the new car I bought with the profits I made trading on expert options. Ayyee, ergi eegdanii booda share isheettu kana tuqxu. Mallattoo sheerii kanaa tuttu. One, two, up. Ergi sheerii tuqxanii दोस्तों, कहीं पर भी रोड के अंदर अगर कोई भी दुश्मन ergi isinii fidee copy link gootu. लेता है और आपको वहां से पुश करके लेके जाता है या फिर Copy ta'eera, hin baatu. Ergi baatanii booda Yuutuubii keessa dhuftu. Ergi dhuftanii utubee bootii keessa seentu. Utubee bootii dhuftu, asirratti fiddanii paste gootu. Paste gootu. Hayyee, bifa kanaan dhufeera. Viidiyoo qulqullina quality kamiin buufachuu qabdu, buufachuu barbaaddu sin gaafata ofiisa. Hayyee, bifa kanaan sin gaafata. Quality barbaaddaniin as keessaa buufachuu 144 piidhaan buufachuu dandeessu, kan feetaniin buufachuu dandeessu, quality 480n buufachuu dandeessu. Fakkeenyaaf 480 yoo yaalle, hayyee, bifa kanaan nuu fidaa. Ergi bifa kanaan nuu fidee irratti mallattoo xiyyaa kana tuqna. Sorry, ifama hin eeyna. Hayyee, bifa kanaan nuu fideera. Buufachuu barbaaddan mallattoo xiyyaa asii gadee kana tuqna. Karaa salphaan ta'een buufachuu dandeessu, maallaqa salphaadhaan buufachuu dandeessu isiniin jedha. Dura buufadheera. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Chaanaalii keenya subscribe, like gochuun hin dagatina. Oromoo Teekinooloojii, fayyaadhaan tura isiniin jechuun barbaada.